Mee viidiyoo kana dhaggeeffannaa. Ani yeroo baay'ee shamarran qofa miidhaman si'a warroonni biyya Arabaa. Mee wajjumaan yaa dhaggeeffanna. እኔ አህመድ መሐመድ ይባላል። ሳውዲ አረቢያ 11 ዓመት ተቀምጫለሁ። ብዙ ጊዜ የተቀመጥኩት ሪያድ ነው። መዲናም ተቀምጫለሁ። ስራ በጣም ሰራ ነበር እዛ ማለት ነው። ገንዘብ እየላኩ ነበር። እዚህ ቤትም ተገዛልኝ፣ መኪናም ተገዝቷልና ምናምን። እዚህ ስመጣ ግን ምንም ነገር የለም። ያው ዘመዶቼ ናቸው በትክክል እነሱ ናቸው እንደዚህ ያለ ህይወት ያደረጉኝ እና እዚህም ስመጣ አሁን በቃ ህይወቴ በጣም ተበላሽቷል። ጎዳና ወጣሁኝ። አሸዋ ሜዳ የሆነ ሱቅ ከፍቼ ነበረ። ወንድሜም ጋር አልተስማማሁም። ዝም ብዬ ጎዳና ላይ ወጣሁ። ምን እንደምል ራሱ ግራ ነው የሚገባኝ እንጂ በህይወት ዘመኔ ብዙ ነገር ነው። አኒ ከሰቱ ብየ ኦርማ ወጀተኒ ወንቶተ ፊደንጋ ፈዳባኒ ቦአኒ ኢራሳተው ሸመራሳተው ብየ ኦርማ ከነማ አርገ ቆፈቤካ dhugaa dubbachuudhaaf keessattuu warri dhiiraa urfa keessa yeroo hojjetan oo'a biyya kanaa qorra biyya kanaa hunda isaatu dandamatanii keessa darbaniiti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf biyyoota Arabaa kanaa nama dhufee namaa arge malee kan dhufeen argine waa tokkollee namaan beeku. Maallaqa gizee erginu gara biyyaatitti waan baargama wayitirraa guurree yookaan malammallee gara biyyaa erginutti fakkaata. Dhugaan sinin jedha obboleessa keenya kana afaan Amaaraatiin haasa'a. Afaan Amaaraatiin haasa'u biyya ormaa akka keenyaa akkasii akka anaa nama hojjetee nama gubaa biyya ormaa argee nama jireenya biyya ormaa argeedha. Kan inni hojjechaa ture biyya Saudi Arabiyaa keessadha. Magaalaa Riyaad keessa jedhamtu keessan ture jedhee hojiin koo gaala eeguu fi hoolaa eeguu ture jedhee jira. Yaani badoo daaraa san keessa warroonni Saudi Arabiyaa baadiyyaashii deemtanii argitanii kana keessa nama jiraataa jettanii namoota dheechitaniidha. Daaraa san keessa ilbiisonni achi keessaa ol ja'anii ani jakootiin argeera. Baay'ee waan nama sodaachisanidha. Ijoolleen keenya dhiiraa isa keessadha kan isaan jiraatan dhugaa dubbachuuf. Nuti illee shamarran mana keessa wallaa mana keessa hojiinis nu miidhu haga tokko nyaatanis baay'ee miidhamnu. Yoo qoonqoon keenya gadi nyaachuu dideen alatti mana madaamii keessa biyaansi waan biraa yoo dhabne foowwaakiin hin dhabamu waan ta'eef foowwaakii san fudhannee nyaachuu dandeenya. Isaan garuu keessattuu ijoolleen gaalaa fi hoolaa eeganii nyaatuma sanuun argatan. Ijoolluma istiraahaa hojjetan wajji. Maaliif jennaan ijoolleen istiraahaa hojjetanii magaalatti dhiyaatu. Garuu ijoolleen hoolaa gaala eeganii dhugaan sinin jedha baadiyyaa badoo waan suruu nama jedhu keessa hojjetu jechuudha. Maallaqni akkanatti dhufee yoo nama jalaa badu dhugaan sinitti himaa imimmaan miti dhiiga nama boochisa. An akka mataa kootti jechuudha. Maallaqni biyya Arabaa gaafa na jalaa bade nan aaraa nan boba'a jechuudha. Ani maallaqa biyya Arabaatii hojjedhee fidee namaa kennurraa Itoophiyaa galee yoo Waaqayyo naa dabarse biyya kootti hojjedhee maallaqa san namaa kennuun irra filadha jechuudha. Inna asumarraan gara obboleessa keenyatti yoonan sinii deebi'u kan inni hojjete Saudi Arabiyaa keessa. Maatii isaati irratti ergachaa ture. Haadhaaf abbaa obbolaa maatii biyyaa jechuudha. Maallaqa kanaa isaan irratti ergachaa ture. Akkuma shamarran attaallaluu baratanii maal jechaanii turan obboleessa keenya kanaanis mana sii ijaarreerraa lafa sii binnee jirraa kana sii goonee jirraa akka sii goonee jirradhanii maatiin isaa isa kanaa gowwoomsaa turanii jechuudha. Kuni barumsa ergaa guddaadha shamarran keenya sirriitti dhaggeeffadha gowwoomsaa turan. Inni kan suuraa isaan irratti ergassan ilaalaa gammadaatti waan hojjetu hunda oduu duubatti hin qabatiin gaafa hangaleen itti boqadha jedhee gara biyyaa ergachaa ture. Amma immoo akka carraa ta'ee waggaatti wal lakkaa'ee waggaan jaatti deebisee jiinii ji'aan wal lakkaa'ee jiinii torbeetti deebisee torbeen wal lakkaa'ee torbee sa'aatitti deebisee sa'aatii sekondiitti deebistee gara biyya abbaa isaatti galuu danda'eera. Ni galee erga galeen boodatti boqonnaa argateen boodatti eessaa wanti nan isinitti ergachaa ture eessaa amma na barbaachisa yeroon isaa amma kalecha gubachaan ture biyya ormaa keessatti daaraa gandaa keessatti gubachaan ture amma immoo gubata saniin immoo itti fayyadama nan fuudha jireenya na barbaachisa bultiin na barbaachisa ani biyya ormaatti bultiin ijaarranne kanaafuu amma jireenya na barbaachisa waan ta'eef qabeenyaan koo maqaa keessaniin ergaa ture kan waa hunda naa gochaa turtan naa tarakkabaate gara jireenya koottan seena jedhee maatii isaa gaafate. Garuu maatiin isaa akkas jedhanii deebisaniif qabeenya nutti ergite tokkollee hin jiru. Ati kan nutti ergaa turte hundumaa ittiin fayyadamaa turre.
mannis laftis kan sirratti suuraa kaasnee ergaa turre sobaadha. Nuti itti fayyadamee obboleewwan kee asiitti ittiin jiraate waan ta'eef qabeenyi kee tokkollee sumunii cabduun nu bira hin jiru jedhanii maatiin isaa dhalli isaa isa kaadanii jechuudha. Kana jechuun kan dhiirri kaaddame. Yaani namni biyya Arabaa hojjete hundumtuu maatii hunda osoo hin taane maatii sammuu hin qabne maatiin dhala ofiitii yaanne dhalli isaa maaliif akka irraa fagaatee jiraatu kan hin beekne isa biyya keessa jiru saniif quuqameetti qabeenya dafqaa dhala ofii dhoggachuu danda'eera. Barri nuti keessa jirru kun bara kaadii jedhama. Kaadii yoo isin jedhu bara namni nama ganu, bara namni nama kaadu, bara obbolaan obbolaa kaadu, bara haatiif abbaan ilma ofii kaadan keessa jirra. Ijoollee baay'een maatiidhaan miidhamne, maatii keenyatu akkana nu godhe, dhala keenyatu akkana nu godhe jedhanii gaafa dubbatan ani sobaan se'a ture. Ijoolleen hedduu waa'ee maallaqa keessan qabadhaa yookaan maatii keessan irratti ergadhaa, maatiin keessan isinii guduuf jedheen viidiyoo garaagaraa hojjechaa ture. Garuu ijoollee baay'een gubata isaanii koomentii jalatti naa barreessu. Keessan dhufanii gubata isaanii natti himatu. Dhugaa gubata obboleettiin kiyya. Waa'ee maatiin ishii irraan ga'e, walee adaraa kee waan maatiin koo na godhe kana hiriyoota keetii, hordoftoota keetii naa qoodi. Garuu maqaa kun na hin jettee naa teechifteerti. Viidiyoo ishii isiniif hin qooda. Waan nama boocisu jechuudha. Wanta keessan natti himamu hunda odoo miidiyaa irratti baasee dhugaan isin hin jira obboloota koo baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Kanaafi ani kanan isin jedhu walumaa galatti obboleessi keenya kun magaalaa xiqqoo keessatti suuqii xiqqoo banee ture. Garuu seera qabeessa waan hin taanee fi harkaa fashalleechan. Sa'aatii kanatti kufee homaa tokko harkaa dhabee godaanatti gadi ba'ee jira. Yoo xiqqaate waggaa 10 ol biyya Saudi Arabiyaa keessa jiraate. Garuu wanta waggaa 10 miti wanta guyyaa 10 hojjeteyyuu argachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf yaa obboloota koo nuti kan nu baasu murteen nutti jiru yeroo ammaa barri ammaa bara baay'ee sodaachisaadha. Namni xiyyaana baasii malee teetii si baasuuf xaaru hin jiru. Namni ofii jiraachuu malee si ilaalu hin jiru. Jireenya sababii biyya keessatti jireenyi qaala'eef keessattuu shamarran biyya Arabaa kan miidhuuf itti dhiyaatu malee kan fayyaduuf itti dhiyaatu hin jiru jechuudha. Abbaa fedhe haa ta'u kan namaa gochuu barbaadde, kan obbolaa keetii gochuu barbaadde, kan maatii keetii gochuu barbaadde kophaatti godhi. Garuu keetii fi kan obbolaa keetii tokko gootee naaf godhu jettee amantee waa hundumaa harkaan firfirsiin. Qullaatti hafta obboleettii koo. Boocha miidiyaatti baatee sitti kolfu dhiiratti ergaa baatee siin jedhu karaatti hafta. Of eeggadhu, ija kee banadhu, ilaali bitaas mirgas. Kan si baasu sirritti adda baasii beekin siin jechuun anaaf feerraa kooti. Egaa viidiyoon ani qabadhee dhufee har'aaf kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u.